gaaf tokko. Eeyyan gaafa tokko ima nama taananullee gaafa nuuf mijaahee hundi nutti tole gaafa daldalli keenya cimee galiin keenya dabale gaafa yaadni keenya hundi karatti nuuf qajeele gaafa beekaan keenya mala jabaa nuuf male eeyyan gaaf tokko nuuf dabartee ima nama taananullee. Amma namaa miti bineensa nu dhalchee bineensa nu dhalee sila dogongoraan mana galaa jirraa akka bosonaaf daggalli nu male sababoota hedduu kan kiiloo hin kaafne kan abjuu bira darbee qabataman taane garanaa garasii walitti funaannee guyyaaf torbaan miti bara hedduu ceene. Teennee yaaduu miti kan nuuf ta'u fala abjuu fi abdachuu yoo carraaqan tola kan har'a facaasan har'a waa biqilaa haamamuu fi miti asheetee bareeduuf xinnoo ni bubbula. Qabeenyi kee guddaan har'a ta'uu beektaa bornaaf dabarte jechaa har'a maaliif teettaa kan har'a facaasitu bubbulee galfataa ayidee calleessee gootaraa guuttataa akkamitti teetteetuma guyyaa tokko jettaa yoo qotteen facaasiin kan namaa hamattaa. Guyyaa hunda kaanii asiif achi fiignee gochootuma dur hojjennu irra deddeebinee xaarii danuu xaarree hirribas yoo dhabne gochii fi tarkaanfiin kenna isa duraa irraa yoo hin jijjiiramne bu'aa durii malee bu'aa biraa eeguun tasa waan hin taane. Gaafni sun yoo boruma iftaanii kan ati faarsitu guyyuma guyyaanii gaafa jettu sana milkaa'uudhaaf jettee miiman hojjetaa jirta guyyaa guyyaadhaan waan hojjechuu qabdu adda baaftee beektaa ayyee yoo kan jettu ta'e maali karoora kee kan kamsaaf jimaataa karoora baafattee hojjette jijjiiruuf mee hangam dhamaataa kan fogoo dhiisitii kaleessumaaf har'a mee maal hojjetaa wal siif buusu bu'aa sanuu bara kana bara fiigichaaf ba'aa rafaatuma bulanii ta'aatuma oolanii milkaa'uun ni ta'a hin ta'u. Abjuu hirriba keessaa kan qabeenya hin taane kan gammachuun isaatu siree irraa hin buune deddeebisaa ilaaluuf maaf siree irratti hafne. Rakkoo keenyaaf furmaanni nu ta'u irraanfannee furmaata rakkoo keenyaa kan biraati irraa eegnee itti gaafatamummaa isaas kan biraatiif laannee isatu nu kuffise, isatu nu hidhe, isatu nu hiyyoomse, isatu nu ajjeeseetii fi sababoota hedduu kan lakkaa'ameen dhumne hedduu isaa lakkoofnee quba keenya kaafnee kan biraatti qabnee sababoota qoftullee fala isaa maqsinee carraa jiru dagannee rakkoo qofa faarsinee galma gahuun ni ulfaata aarsaa taanee milkaa'uuf yoo of hin qopheessine. Jijjiiramni isaan dhufa yoo ati hin jijjiiramne yoo ofitti deebinee ofirraa hin jalqabne yoo warqii keessa kennaa qonnee baafnee tolchinee fayyadamuu hin dandeenye.